erga walitti himne qorataan akkamii jennaan maallaan jette qorataa hin beekunaan hin jenneeti. Maana gaafatte dubeetu. Nagaan gaafadha kaa. Nagaa maal isin gaafattu bilbila isaan qabdu lakkoofsa isaan qabdu. Ati maa na gaafatta akkamitti jedhamaan? Hin jedhamu bar agarii nama kabsaa taatetti nama kee erga ta'etti bakka inni dhagaye ati qaama tokko erga taatanii jechuudha dhagaye yoo obboleettii isaati miti. Obboleettii isaati. Inna obboleettii isaa akka taate maal gochuu na gaafattaree? Injiru kaa gaafachuuf mirga qabaa bar. Na gaafatte nu baay'ee sifatanaa turre dhugaa dubbachuuf garuu sifatanaa turre na gaafattee kaatee mucaa waliin turre waliin wanti akkeeti haasaa turte siif dhimmi deebitee maal jetteeyyuu amma jette mallatteessinee moo waadaa harka ol qabsiisni waadaa ati na seensiftu maali dhalaal takka heerumti malee lamaan heerumtu bar. Otoo akkan bultii qabu beeku waadaa ati ol na qabsiiste na seensisuu yaadde turte sun maali? Haasa'uu hin danda'u beektaa. Ani baay'ee na dhagaye sifaan akka karakkaruu jechuun falmuun bishaan gilchaan baldiitti waraabuudha na dhagaye. Ila si'amee qara deddeebi'ee si gaafannaan qorataa jedhama. Maana gaafata si jammar jireenya keenya keessa maa seentaa dhabaram bakka maal jireenya keetii dhagaye ilaallatu waa'een jireenya keetii nan ilaallatu garuu iddoo maana gaafatte dhuftee waa'ee keessanii wanta biraa waliin jechuu miti jechuun amma dooktar awwaaniin abbooniidhis qorataan immoo jireenya waan namni dhufaatiin sitti haasa'uuf sitti naqu takka haa ergee isiin biraa baati irraa heet silkii kaan seetuma taa'ee si ilaalaa jiran sadiinu. Roomiin dhugaa jette roomiin naaf jiraadhu adhallee yoo ana jalallee hin jirre umrii dheertuu naaf jiraadhu roomiin qarqara dhaabbattee dubbatti. Ati immoo nama jireenya kan kee dhiibu jireenya kan kee hedduu akkana ta'utti harka rukutateessee biraa gadi hin baatu. Hin bahu. Akan dubbadha saaqan baasaas ta'ee saaqaaf boollee nan dhaabbata. Ati baasuu maali akka itti bulfatu abbatu beekaa mana. Amma bakka goru bar algaa kanallee akkanatti taa'aaftu biiftuun jettaa bar. Annan ilaallatu isa mana kee keessatti akka barbaadde tafadhu. Roomii yenee qoonju thank you yenee thank you. Wallahi umrii dheertuu naa jira. Dooktar dhaggeeffadhu. Maal dhageessa? Qorata. Amma sababa kee ilaa moonii koo qoyfii ta'e biraaltu. Sababa kee dooktar mana namni jiru tokko hin seenne ansii wajjin haasa'uu kan seene yeroon dhufu dhiira biraa bira jiru. Sa'aatii meeqa waliin teessan? Seennee si ilaalan raaba. Seennee si ilaalan. Maal biraa godhamee gurbaa sana biraa maal gootati? Macaa bira baga taa'e. Amma gurbaa sana biraa maal goota jettu macaa obboleessi keedhaan jirtu? Macaan baay'ee dhugaa rabbi akka tiikee waliin galee macaan nama qulqulluudha. Nama qulqulluudha akkoo nama hamaadha jechaan jiru. Anu qulqullummaa isaa waanan jaalladhu fan akka inni miidhamu hin barbaanneen akka itti fakkeessitu. Hedduu kiyya hedduu macaa hedduu roomii hedduu qorataa hedduu kenna maa fiiddati qoyi. Na dhageessaa ati karaa tokko lakaan barruu akka kan argitaa karaa tokko akkan asumatti asimoo asitti gaggaragaltaa. Gaafa bagatee. Jaalattu filadhu jennee filachiifnu nam filatiin an naman jaaladhuun qaba jettee maaliif hin bayyadu? Maaliif hin jedhu? Maa filannoo keessatti jammara oduu argitu? Filannoo keessatti kan maali? Fiidha barsii mataa kee. Ati maal barbaaddeeti? Ati maal yaaddeeti qulmoonee? Qal'isi dhugaa rabbii qoxaan mamittaan naajji. Siif ilbeen mitooma waan filattii daballus waan si godhu miidhamaan ijoolluma kana lamaan amma qorataan miitee qullaatti hambistee intala ayyuu mucayyoo Habibti sa'aatii nagaa ambulaansaatiin qabu baay'ee bakka irraan faamilii yoo waliin taphachuuf hin qorataa ammallee jireenya kee si ofii jiraata malee namni siin jiraatu jireenya kan kee keessaan biyya of dandeettee jireenya kan kee bulchuu yookaan of wanti gochuu barbaadde na waliin haasa'e atiin dhaabbattamuun dhaabbattu jireenya kan kee keessa kan namni baxaabbatu keessa fiigee jireenya kan kee dhugaa dubbachuu ati iyyuu na arsiteerta maaf asii fachi deemte sii jechaan laayivii gale tokko sii jechaan nama meeqaan jibbamee nama meeqaan arrabsame lama sii jechaan asii jecha nama meeqaan jecha dhaladheen naan hin jedhe naan jaarni ni barra dhaggeeffadhu sii jechaa
biqiltuu wajjin walaloo hojjanne hunda isaasii jecha har'a shaarree lammata akka wajjin hojjanne. Biqiltuun abbaa warraa argannaan shaarte malee anaaf hin shaarradu. Anaaf shaarte ji'a tokko dura shaarta ture. Walitti deebinuure. Isiin abbaa wallaahi deebuu dandeessu mucaa gixximii si qabee jira. Hin deebitu. Dhiirsa qabdi bara biqiltuun. Okay, atis kanaaf isiin harkaa baaftee isiin harkaa baaftee kanaan maan kaa filatte maan kaa uumaa hin jedhamu. Maan kan jedhamu ta'a. Sorry, macca. Maccaan nama garraamiidha. Sorry, macca. Wallahi nama garraamiidha. Nama garraamiidha amma silaa yoollee dhagaa jiraatti yoo viidiyoo murame si bira ga'e ati nama garraamiidha. Yoon tala jaallatti ta'e si bira dhufe waan isaan beeku. Ati badii tokko hin qabdu walumaa gala sa'aatii lama ol si bira teessee waan isaan beeku. Ati maal gootaa sin jedhee barganda lamaa keessatti waan namni si jiru maa dhageeffata qorata baran taa'ee si hordofaara. Ansi hordofaan jiru waan ati dubbataa hunda isaa si hordofaan jira. Yeroo hin baane sin jedhu illee jecha takkitti ati qabatte san beela mooneet akka si dhagaartu waanta argee fi seennee jedheen akka nu gudde sanitti haa gubattu jedhee maccaadhaan ammallee jedha. Akka nu gudde sanitti haa gubattu biraa baana jedheen. Masilaa dhaggeeffadhu. Akkuma laayivii seeneeni an sababa kee nama tokko faana naasofne laayivii seenuun kooyyuu akka ati baatee dhuftuuf tokko. Dubbiin isin achitti dubbataa jirtan gaariin ture. Siigalee waa'ee filannoo shamaraa ture. Eenyutu filata? Eenyuun filattaa naamni jennaan isiin filadhaa. Geemii qabii mooneetiin biroo gosa mo'adhe. Mooneetiin biroo gosa. Kana qofan ati koo kaleessa eegalte laal dheengadda wayii eegalte. Qorataan amantaa jennaan hin amanuu jette. Akka ati na amantuufi laal jalqaba hin amanu jette miti. Akka ati na amantuuf walaloon isii wajjin hojjedhu dhiisee. Ergan dhiisee ka'e immoo faamilii namoosisaa biloo goosisa mooneetiin jireenyi kee si baxaabbaxaara. Laalaan ankoo isaatiin jiru. Sadiin baay'ata. Waa'ee geemii miti amma. Dhugaa rabbi biloo kun qabu jireenyi na baxaabbateef sadiin baay'ata faamilii. Moolee obboleettii namaal biloo tarii siin naaf dhaabbatti bara. Obboleettiin jireenyi kee keessaa maal gooti? Guys. Eshi. Biqiltuu jireenya kee keessaa maal gooti jette ammas moonetiin maal gooti jettaa? Walaloo wajjin hojjechaa hin jiru bara. Yana uddi. Akkittii ko wayne si jala darbee barri. Dabbiin 5,000 5,000. Family. Hinciise beeyta aareetiin ganama hojii deema jedhee asuma gachiise sanuu lafa. Ati koo kaleessuma iyyuu sirrii hin jirtu bara. Kaleessuma sirrii hin jirtu na dhiiftee baate bara. Jireenya keenya jeeyite. Anukku kaleessa. Kaleessa irratti na dhiistee ribanna qabeettee baate yeroo ba'ee ka'ee deebi'u laayivii rammoo jirta. Yoom? Kaleessa ka. Family. Ababaa takka nam tokko. Ababaa takka nam tokko. Ababaa takka. Thank you. Hin badee. Family wal gargaara nama 600 wayin jirtan adabbiin kumushaan. Dabilii kana fayyadama. Mooneetiin biloo goota adabbii takka qofa sii kenna. Namoosisaa nan bilooksisa kiyyaasan nan bilooksisa abadan. Wallahi isan biloo. Nama bilooksisa namoosisaa. Wallahi hin biloo. Meemoon itaa biloo kamtu. Dabil guys. No. Mooneetiin biloo kamtu. Anillee hin biloo. Nama biraa bakka mooneetii nama biraa buusi dhugaa dubbachuuf. Family. Thank you. Wallahi moonetii. Akkuma ati jette utuu namni biraa moosisee adabicha nam fudhadhaa ture. Garuu diina kootu moosisee fira kee dhaqee biloo kee obboleettii kee deebi biloo kee dabar. Immoo wanti kun hin taa'ama. Ta'uma dandee maaliif? Silkiin jalaa kaa'u. No, wanta akkanaan jiru. Wanta akkanaan jiru. Diina koosii moosise waan ta'eef waliin gallu bakka kanatti. Ani bakka dhugaa rabbii nan ba'anii rafuun barbaadan. Mikinaatuum ani
Dr. Biiftuu wajjin hin bakka nan nuffee yoo isheen biloog naa gootoo barbaadde. Inde maal jechuudha namni dhugaarratti yaa rabbi kiyyaa. Qo'in dubbatiin dhufteetti adabbii sadii naa laatti garuu sin biloog waan. Adabbii sadii naa laatti adabbii tokko fudhadha kenna. Isa boruuf amma beeki akka waan dubbanneef ilaalika maatiidhuma jalqabumayyuu koo nama dhugaa dubbatu fageessu. Ani kosa jarri hunda taanii natti intinaa taara nun arge bar qoy jalaan qabaal tokko sorry. Wallahi billahi sibiiloo kaa kootu naa qixoota. Wallahi laazim kootu bay kootu qorata. An ol ka'ee uffata uffadha guys. Ol ka'ee uffata uffadhe. Okay. Mungkin anu adabbii sadii matta miti. Adabbii sadii matta. Kootu bay kootu qorata. Moniko. Oye, ciao bakka qoone nelle nan bahani. Okay. Imbadini moshi. Ayye, imbadu rangiri rabbi si faana ta'u. Mashallah lola jirami. Lola jirasa? La ilaha uzurri wasiisu jechuun hama bara. Dhugaa dubbachuun waraana natti bananii bara. Waraana natti bananii. Moonetii bilooki. Hayi. Uummanni akkam natti dhaabataa jirti. Abadan hin bilooku moonetii du'e hin bada malee. Abadan. Adabbii sadii waan hin feete nan adabaa. Moonetii moo bilooku. Silaa yoo na ilaalaa jirti dubbii waan akkanitti qobaatti dubbadhu siin qabu'an. Ila dura rafeen tureemi amma uffatan fadheen ka. Ila wallahi la azim haga ishee bilookutu sinisu. Guys tap gora uffatan. Adabbiin sadii. Qoy. Guys. Adabbii sadii matta. Guys. Adabbii sadii. Qixaaxii sadii matta. Ngaatee mi qorata. Kunu mataa isaatu qixaaxiidha. Kanummaa amma baatee mataa isaatu qixaaxiidha. Mataa isaatti qixaaxiidha. Ati kuu diina koo wajjin na lolaa jirta bara akkamitti qixaaxiidha. Ennati diina koo wajjin firoon taane. Wallahi. Geemii namoosisaa ijoollee. Namoosisaa wallahi ni kiyyaa sanan bilooksisa abadan hin ta'u. Waliin gallu akkanatti. Namoosisaa kiyyaa sanan bilooksisa. Waraana natti bane waraannis. Waraana addaa natti bane bara. Guys. Moonetiin